Viidiyoon har'ammoo isinii qabadhee dhufee waa'ee rifeensaa waanan tutture waanan bubbuleedhaan natti fakkaata. Hin daganne garuu ittuma jira har'aa kaasee itti deebi'uudhaafi isin immoo turtii keessa naga xumura viidiyoo kanaatti bakka tokkoyyuu hin deebinaan laayikii gochuu keessan yaadadhaa wal yaadachiisaa hin dagatinaa jechaati. Maal gochuuf akka hin deemu akkasumas yaadni biraan dabalataa viidiyoo kana keessa jiraachuu waan danda'uudhaafu sirriitti hordofaa faamilii keenya aga xumuraatti jechuudha. Akkam jirtu nagaa keessanii nageenyi keenya kan jaalalaaf kabaja bakka jirtan maratti isiniif haa ta'u faamilii keenya jirtuun jijjiirra galata waaqa. Har'ammoo akkuma argitan kana qofaama kolluffi jedhee kachi isinii hidheeti jira. Har'a guyyaan qidaameedha. Gammeen magaala beeteen beeku hin jiru. Misna dhiisee sokkee asteeris gabaa deemte qofuma kun jira jechuudha. Dhufeetiin jira gara viidiyoo irratti osoo hin darbiin dursa wanti inni dubbadhu tokko jira. Fudhadheettanii sitti tolee maal taate jettanii koomentii irratti yaada garaagaraati kan isin naa kennite akka mimmina fudhadheen dhugu. Bakka kana booda aarii moo xaariin qabaree ciqiciqiin ginnigii shilishilii cittoo fanxoo madaame keessaa rabbi na baase galanni isaan badiin tolli isaan dulloomin furdachuun koo kanaan dura hafeeyyuu. Akkan qallabamuuf akka wal'aanamuuf kanaan dura hafeeyyuu garuu ofan qusadhe maaliif beektu? Torbee lamaasaa dhufanatti fakkaatame tiire sagantaan keenya kan darbisun karoora sadan fuuldura jiraayyuu hojii hojjechuun qaba yoon baay'ee fudhadhe mun ta'u kanaaf hin of qusadhe malee kana caalaa ta'uun qabayyuu ture kana booda garuu nyaachuudhaa dhuguudhaa hojjechuudhaa fuulduratti deemuudhaa karoorsuudhaa jireenya fuulduratti dhufuudha itti deemuudha kanaafuu ganaa kana caalaa natti tolaa isin jechuu barbaadeen hundumaafuu yaada keessaniif galatooma. Akkasumallee viidiyoo sagantaa keenya wal qabate haganaaf danda'ame yeroo maneedhamu wanti hundumtuu mataa ofirra jira namaan mijatu sinii galee namaan mijatu garuu naam jechuu dideedhe wanti qirna jedhu komiin ani qabu hin jiru viidiyoon hunda simbiraan qaqqabsiisuu baadhullee hagatee warri simbiraan qaqqabsiisne gammachuu keenya gammachuu keessan godhatanii yaada keessaniin koomentii irratti akkasumallee nullee borotoo akkas goone haalli keessanii sagantaa keessan qarar gootanii maatii keessan bifa kanaan gammachiisuun keessan baay'ee nutti tolee jira warra jettanii nu waliin turtan baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin illee waaqayyoo achiin isinaa gahu warra sanaa isinaa taasisu jecha. Innaa gaayis jidduutti immoo nan kuteen beektu miteeree jiru koo qeexeegaan jira miteereetti kennameera. Innaa gaayis haala sanaatiin xumurreetu jira waan baasii waan minii wantoota tokko suuta jettee tasgabbooftee nutti himtaa jettanii turte. Isinitti ani uumaa tokko rakkoon hin jiru hin yaaddayina yaadaa malee yaaddayina wanti hundumtuu yeroo isaatti malee ta'u waaqayyo immoo yeroo isaatti wanta nama kamiifuu akeeke hiree nama kamiyyuu hinuma raawwata. Yoo turellee yoo bulellee jechuudha. Yoo dafee dhufuu dide guyyaa isaatuun geenye guyyaa isaa geenyaan immoo kan keenya kan ta'e kan nama kamiyyuu kan ta'e hinuma ta'a hinuma raawwata akkasiin darbineetu jirra. Arra viidiyoo irratti waa'ee waqii minamni sanarraa hin haasa'u wanti dhufee fi rifeensa koo sirreeffachuudhaaf walumaa sirreessinaaree sinma wajjin iyyuu hojjedhe maal rakkoo qaba qofaa kootis waan ta'eef nadhistanii akka hin sokkine kana booda ofitti deebi'uudha mana jechuudha jireenya jechuudha hojjechuudha karoorsuudha akkasiin itti deemte jechuudha jireenyi biyya lafaa na akkasii amma kana rifeensi kun garuma jiruyyuu badaa jiru natti fakkaatan samuuna kana har'aaf immoo kaameraa boqsanneeffadhee har'aa wanti qopheeffadhetu jira maaliif faamilii koo waliin hojjedhu jedheen jechuudha kan isin bira dhufe waan ta'eef viidiyoo piliis laayikii godhaanii sabskraayibii 30 galchaami 30 bakka hanqubaatanii deemuun gaarii miti waan ta'eef isa kana immoo isin guutuu danda'a wanti isin harka keessanirraa akkasitti dabaltanii kan keessanirraa hidhatu immoo hin jiru. Warraadhaan sabskraayibii godha akkasumallee viidiyoo laayikii yeroo isin gootan gara namoota birootti darbaa jechuudha. Innaa isa kanaaf viidiyoo keenya laayikii gochuun hin irraanfatiina akkasumallee sheerii gochuu hin irraanfatiina akkasiin isiniin jedhamu viidiyoon gabaabseetiin ispiidirra kaa'ee dibata dibachuuf jechuudha. Rifeensa koo garuu ganama aduu akka malee baasa ture. Amma robuufi ganni baqqas jammar jiini saddeet afaan oofanii tiire argitanii anu argan biyya galee waggaa fixuuf ji'a shan fixee jaaffaa koo keessan jiraame tiire argitanii guyyaan hin teessoo gaarabbi innaa
akkasini isiniin jedhaati amma viidiyoo ispiidii irra kaa'ee booda sagalee irratti waraabaa akka isinitti hin dheeranne akkuma argitan kun quxuxurii isaa irra jira. Akka kanaatti mammaree kaa'ee qibaatiin ani qopheeffadhee silan gadi baasee aduu keessa kaa'ee aduu keessan kaa'ee garuu aduun amma badee duumessa boce kun qibaatii roosmerii kanarraan asiradhe kunooti. Isa kanallee ittuma hin jiran dhiisne akkasii yaa mana rifeensaa deemeen achitti waan badaa ta'ee lafa salphinaa gaafas malee dhaabanne isiniin jedheetiin ture amma somaa miti. Nan deebisa bakka itti dheetuma namdii qaba malee baay'ee tokko rifeensi kun jalaa miidhamee ture. Akkasuma immoo bakka namni yeroo nama argu kun maali bas namni keenya bakka muddiin tingaluu fi afaan musaatti illee zimin jedhu. Amma kana faatu ture. Deebi'anni kunis rakkoo miti siniin jechuudhaafi amma kana hiikee qibaatii roosmerii kanatti dibee daqiiqaa muraasa ofirra tursee isa booda immoo nan miicaa jechuudha. Miicuufani kana fakkaataa viidiyoon keenya gaayis ammallee yaadni keessan baay'ee tokko namatti tolaa hin dubbisna obbo Gammeen illee koomentiin dubbisu bakka. Koomentiin negatiivii keenya hin jiru hundi keessanuu baay'ee akka nu jaallattan baay'ee akka nu kabajjanidha. Rabbi sinaa kabaju warra achi hin geenyetti sinaa geessisu ji'a muraasatu naaf guyyaa muraasatu naaf warra jettan Waaqayyoo guyyicha carqee abidda bootee yookaan riguu abidda bootee godhee as bubbutee karoora keessa isin milkeessee ittiin isinaa ga'u jechuutiin barbaada. እና ይሰከናል አዋንት ጅሩ መቅባቴ ድበቹ ባይ ጃልሰ ቦካና ሲተስ አከ ገዲነት ጀምጣት እንጎል ሳዩ ካለ ሰበከተ ኤዴመች ቦካን ላከ ከነት ነጭንፈ እትያኔ መሬት ወስኔ ወራ በለተ ጉዲ እየተሰርተን በከተ ኤዴመ መሻፍዱ አችት በቃ አከንታኔ ነው ገዴ ቦካን አከሲ በቃ ከነመረት ራወታ ሰቦደ ቪዲዮስ ቪዲዮ ረካይ ቅባቲ ጉዲ ባዴ wanjirich irratti wanti dubbadhu jiraate isinii daddabala laayikii gochuun irraanfatina please. Kun akkuma argitanii as kanatti hiikee xumuree qibaatii sanatti dibuu fi qibaatiin sun ji'a lamaa ol ta'ee ture ergan hojja'e. Garuu yeroo hundumaatti fayyadamaa jiru tokko tokko biizii waan ta'eef yeroon daddarbuun qaba. Kana booda garuu yoo Waaqayyo jedhee haalumaa seerumaan barsiisaa tureen itti deebi'aa jedheeni. Akkasumallee oliif oilillee fixeen ture jechuudha. Mana keessa fixeera. Isa immoo suupermaarkeetii biyya alaa hin jira oolota waan ta'eef achi deemeetiin bitaadheen karoora qaba fuulduratti ammaaf garuu qibaatichi waan jiru isa itti dibee akka malaa gochuufan deema. Kunoo kana fakkaata jechuudha rifeensi qibaatichis immoo kunooti. Akkasittiin itti dibee warri qibaatiin kun maal jedhama sun maal jedhama ani waan isin jettanii tokko tokkoon deebisuu hin danda'u laakkii fa'a maaliif waan ani ofii kootti fayyadamu tokko lamaan inni kuni kanaa inni suni sanaa kanaaf fayyadaa kun miidhaa kanaa qabaa yoo ofirratti argite jecha kan na fayyade kan na fayyadne akkan isiniin jedhetti la ageessanii wanti isin jettan ammaa hin ta'an ta'u jechuu hin danda'u maaliif hin argine waan ta'eef rifeensi keessan immoo harka keessan irra jira waan ta'eef fayyadaa jedhama miidhaa dibata isa kamidha kan rakkoo qabu jettanii kan adda baasuu danda'u isiniif isin mataa keessanidha. እና ቅመሞቼ ጨባዳ ዋንማ ከሚቱ ወቀይሞ ሲና ገርጋሩ ጀቹን በርባዳ ኩኖ አለ ከናቲን ጡሙሬ በከለማቲ ትዊስቲ ጎዴን ጅራ ደቂቃ ሙራሰ ቦደሙ ነሚጫ ሰሚጭሙ ቪዲዮራቲን ሲኒ ፊዳማሌ ከነቲን ቀጣሉ አከሲኒት የረቱን በርባዱ ፍለፊቲን ሳለ አከነ ዘላዘጠሙ ምናምን የከተው ይህን በርባዱ በከቲን ዴቪ ሳይዴት ያዳሽ የጥቆሽ ርፈቴ ጅራ ሳሞና ከነሲን ጀዴራ ለተኩ ሰናራኒ Akkas kanarraas gaaffii yoo qabaattan gaaffii biraas yoo qabaattan ta'ee sekshinii koomentii irratti nu beeksisa. Amma daqiiqaa muraasa booda ofirraa miicaa viidiyoo biraatiin agan deebi'ee dhufuutti fayyaa ta'a baay'ee.